በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። በአብ በወልድ በመንፈስ ቅዱስ አንድ አምላክ አሜን። መቃ አbbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko አሜን። Abbootii koo harmeewwan koo hundumti keessanuyyuu jechi waaqayyoo kun karaa tokkoonis karaa biraatiinis kan simbira ga'u maatiin waaqayyoo marti keessan waamicha maqaa isaatiif galannii fi kabajni yeroo hundaayyuu haa ta'utii maqaa waaqayyootiin akkamiin turtan akkamiin yeroo kana keessan ameen. Waaqayyoon abbaan keenyaa akka hin beelannee roobaan biqilchee aduudhaan bilcheechee nu sooree waan nu barbaachisu hundaayyuu nuuf laatee asiin kan nu ga'e fakkeenya isaatti kan nu uume yeroo hundaayyuu kan galatuuf kan kabajame haa ta'u. Haati teenyaa qulqulleetiin qulqulloota dubroon maaranii yeroo hundaayyuu kan galatoomtee fi kan kabajamte haa taatu. Qulqullootiin ergamtoonni qulqullootiin wareegamtoonni akkaataa kabajaa fi sadarkaa isaaniitiin yeroo hundaayyuu kan galatoomanii fi kan kabajaman ta'anii ameen. Har'a akka eeyyama waaqayyootiin kan ilaallu faaruu kitaaba Saamu'eel tokkoffaa boqonnaa 23 irraa jalqabeetii kan ilaallu kaleessaa boqonnaa 22 ilaalletti dhaabnee akka eeyyama waaqayyootiin har'a immoo boqonnaa 23 kan ilaallu. Egaa maatii waaqayyoo kaleessa guutumaan guututti fidnee jirraa miti. Maatii waaqayyoo boqonnaa 22 fidneerra. Har'a kan ilaallu boqonnaa 23 lakkoofsa tokkorraa jalqabee ta'ii waa'ee walitti bu'iinsa Filisxeemii fi Daawit ilaalla. Walitti bu'iinsa lola adda addaa taasisee jira. Har'allee akkuma yeroo darbee akkuma boqonnaawwan darbe keessatti arginetti Daawitiin Saa'ol isa adamsaa ajjeesuudhaaf ari'aat ittuma fufeeti seenaa kana ilaalla. Egaa har'a wanti ta'e maa inni Filisxeemota iddoo Qiilaa jedhamutti wal loluudhaaf yookiin immoo walitti bu'uudhaaf waaqayyoon akka gaafatedha. Daawitim immoo Filisxeemaውያን ቂላን ይወጋሉ አውድማዋንም ይዘርፋሉ የሚል ወሬ ደረሰው። ወራና ፍልስጤም ፊ ቡልቺንሳ biyya Israa'el keessaa takka taate kan magaalaa Yihudaa keessaa takka kan taate Qiilaa fi Filisxeemota gidduutti lola taasifamedha kan ilaallu. Egaa kana Filisxeemonni naannoo kana waraanuudhaaf akka kaka'an akka of qopheessan abbaan keenya Daawit dhaga'e. Isa kana oduu kana dhaga'ee too'ee dhaqee waraanuu jedhee waaqayyoon gaafate jedha Daawit. Egaa wanta godhaa ture, wanta raawwachaa ture Daawit isa tokkollee ofii isaatiif yookaan immoo akka fedha isaatiin wanti raawwate tokko hin jiru. Yoo fedha isaatiillee ta'e fedhi isaa suni fedha waaqayyoo waliin kan wal bira deemu ta'uu isaa isa san osoo hin gaafatin wanti godhu tokkollee kan hin jirre ta'uu isaa isa san sirriitti qabachuu qaba. Kanaafuu deemuu jedheenidha lakkoofsa 2 irratti. Deemuu Filisxeemota kana rukutuu jedhee waaqayyoon gaafatee waaqayyoonis eeyyama laateef eeyyama kenneef dhaqi Filisxeemota rukutii Qiilaallee bilisa taasisii jedheeni jedha waaqayyoon. Eenyudhaan Daawiti. Egaa Qiilaa jechuun dur iddoo Yihudaa keessatti argamtu. Karaa kibba Israa'elitti magaalaa argamtuudha. Qiilaa jechuun. Kanaaf Qiilaa yeroo jedhu magaalota kibba Israa'el keessatti argamtu. Keessattuyyuu Yihudaa keessatti kan argaman keessaa ishii takkaadha. Ishii tana dhaqee too'ii waraanuu yeroo
Filisxeemonni qabachuudhaaf deemanii Daawit Filisxeemota kana rukutuu jedhee Waaqayyoon gaafate. Waaqayyoonis dhaqiitii rukutii jedheeni jedha. Rukutii qiilaallee bilisa taasisi. ቂላንም ነፃ አውጣ ታደጋት አድናት ፈይስ bilisa taasisi baraarii jedheeni jedha. ዳዊትሌ namoota isaa wajjin የዳዊትም ሰዎች እነሆ በዚህ በይሁዳ መቀመጥ እንፈራለን. yeroo sanitti immoo walii gadi deemaa ture waan ta'eef Daawitis namoonni isa waliin deemaa turanis isarraa hafuudhaa manna dhaqnee too'ee achitti isaan wajjin wal waraanutu nu wayyaa. Kanaafuu isaa gara isaanii deemu nuuf malaa bakkee kanatti kophaa keenya taa'uun nu sodaachisa jedhaniini jedha. በዚህ በይሁዳ መቀመጥ እንፈራለን ይልቁንስ በፍልስጤማውያን ጭፍሮች ላይ ወደ ቂላ ብንሄድ እንዴት ነው አሉት ይላል። ሱዳን ነው ከረ ቂላ ኦሶ ደቅኔ ቶይ ሩኩኔ ጅረኒ ጋፈተኒidha. ዳዊትም መሌ ማል ጎዴ ዋቀዮን ጋፈቲ። ዳዊትም ደግሞ እግዚአብሔርን ጠየቀ። እግዚአብሔርን መልሶ ፍልስጤማውያን በእጅ አሳልፌ እሰጣለሁ ደበርሴ ቶይ ሲፋን kenna. Egaa yeroo sanitti yoo irra aanan waaqayyoodhaan yoo jala aanan illee waaqayyoodhaan akkamitti yoo jala aanan yoo cubbuu hojjetan jechuudha. Cubbuu yoo kan hojjetan ta'e diina isaanii jaladhaan yookiin immoo diinni isaanii isaanirra oola. Kanas yeroo baay'ee keessattuyyuu bara abbootii firdii yookaan zamana masaafinti jennee to'ii bara waamnu san keessa waaqayyoon yeroo baay'ee dabarsee to'ii mootota hamaa mootota baay'ee hammeenya qabanitti dabarsee to'ii laachaa turee jira. Kanaaf bakkee kanatti waaqayyoo gaafatee ture Daawit. Dhaqee to'ii Filisxeemota qiilaa qabachuudhaaf, qiilaa jechuun magaalaadha maqaa magaalaati. Ishii qabachuudhaaf deeman tana dhaqee to'ii waraanu. Uummanni illee isa waliin deemnaan Filisxeemota dabarsitee to'ii nuu kenni taa'ee dhaquu akkamiin uummata fudhadhee to'ii jennaan waaqayyoo dhaqii dabarsee to'ii siifan kennaa jedheen. Asaallifee isa xaallaa aalaachuu haalaa'u jedhama. Kanaaf waan godhu hundaayyuu heeyyama waaqayyootiin godha. Kanaaf yeroo baay'ee kiristaanni እግዚአብሔር ከፈቀደ እግዚአብሔር የሚፈቅድ ከሆነ waaqayyoon kan eeyyama yoo ta'e waaqayyoon yoo eeyyame kan jennuuf sababa kanaaf jechuudha. Yoo inni heeyyameen alatti wanti gochuu dandeenyu tokko illee hin jiru waan ta'eef akkaataa kanaatiin Daawitis Filisxeemota biyya isaa qabachuudhaaf deeman kana rukutuudhaaf deeman kana waaqayyoon gaafatee to'ii waan godhu tokkoon isaa waaqayyoon gaafatee itti deemaa ture jechuudha. Itti deemaa ture. Naa qiila dhaqee to'ii qabadhu jedhee to'ii waaqayyoon heeyyama gaafatee waaqayyoon illee heeyyamee fi akkaataa kanaatiin deemu jechuudha. Lakkoofsa 23 lakkoofsa 4 irratti lakkoofsa 1 irraa jalqabee hanga 4tti yaa'u qiila sana qabachuudhaaf yeroo deemu waaqayyoon odoo hin gaafatiin wanti godhee hin jiru jechuudha. Lakkoofsa 5 irratti ዳዊትም ደግሞ ዳዊትና ሰዎቹ ወደ ቂላ ሄዱ ከረ ቂላ deemani. Daawitii fi namoonni isaa kara qiilaa deeman. Daawitii fi namoonni isaa yeroo jedhu egaa yeroo darbe maal jennee jirra kaleessa maal jennee jirra. Namoonni muufatan gibira kan kaffaluu didan kan garaan isaanii maal ta'e jenneerra የተከፉ ሰዎች ሁሉ ወደ ዳዊት ይመጡ ነበር ማለት isa dabalatee to'ii jechuudha. Isaan kanaan namoota Daawit jedhee to'ii kan waami saba kanaafidha. Kan Filisxeemaawwan gaara tawaaggu jedha. Filisxeemota waliin wal waraanan. Eenyu fi eenyu Daawit namoota isaa waan jechuudha. Waan tokkollee osoo hin hafin to'annoo jala oolchan. Beelladoota isaanii isaan gurguddoo hunduma isaaniituyyuu kan eenyu kan Filisxeemotaa hunduma isaanii balleessee waan booji'ee namoota qiila keessa jiran baraaree jedha. ከዛ በኋላ ሰኒን ቦዳ ሆ እንዲህም ሆነ የአቤሜሌክ ልጅ አብያተር አብያተር eenyuun maatii waaqayyo አብያተር ማለት ማን ነው? ilma አቤሜሌክ ዳዊት ኖብ keessatti luboota waaqayyoo yeroo balleessu tokkichi hafee to'ii kara Daawit kaatee dhufee kara Daawititti dheeffe eenyuun ilma Abiimelek Abiyaataridha jechuudha. Kara san yeroo deemu ኤፉድን ይዞ ወርዶ ነበረ።
Eefud. Eefud jechuun maal jechuudha? Eefud jechuun uffata qulqulluu jechuudha maatii Waaqayyoo. Uffata qulqulluu yeroo kakuu duraanii keessa kan luboonni uffatan. Wanta akka kaabbaa fakkaatu jechuudha. Waaqayyoon fuulduratti yeroo dhiyaatanii isa san uffatanii luboonni gara Waaqayyootti dhiyaatu. Waaqayyoon illee kan gaafatan uffata ኤፉድ jedhamee waamamu ኤፉድ ተብሎ የሚጠራውን ልብስ ነው። ኤፉድ የሚለው ቃል በተለይ በመጽሐፍ ቅዱስ ውስጥ ይላል በብሉይ ኪዳን የሚጠቀስ ሲሆን የካህናት ልብስ ወይንም ካባ አይነት ነው የሚለው። ካባ አይነት ወንተ ካባ ፈካቱ kan irraa hojjetamu warqee irraa ni hojjetama. Warqee jechuun wayaa fakkeenyaaf uffata qarqara isaatitti yookiin immoo warqeedhaan faayuu jechuudha maatii Waaqayyoo. Warqeedhaan kan faayamedha. Akaakuu adda addaa qaba. Fakkeenyaaf akaakuu cuquliisa isa halluu samii fakkaatu jechuudha. Diimaallee isa kanallee of keessaa kan qabu uffata akka waan kirrii akkanaatirraa kan hojjetame kan luboonni uffatan. Egaa akaakuu sadarkaa qaba uffanni uffatame jechuudha. Mana kiristaanaa keessatti maatii Waaqayyoo uffannaa argitanii jirtu? Uffannaa luboonni uffatanii to'i ittiin tajaajilan. አስተዳዳሪው የሚለብስ bulchaan mana kiristaanaa kan uffatu ኤፉድ jedhama. ኤፉድ lakkoofsa 6 irratti jira. Boqonnaa 23 kan barachaa jirru lakkoofsa 6 irratti. ኤፉድ eenyutu ኤፉድ uffatee yeroo noobirraa karaa daawititti dheeffu ilmi Abeemelek Abiyaatar kan jedhamu ኤፉድ qabatee to'i eeffee turee jedha yeroo Saa'ol luba Waaqayyoo luboota Waaqayyoo ajjeesan jechuudha. ኤፉድ maa inni kan jedhudha kanan isinitti himaa jiru. Egaa bakkee kanatti kan ilaalaa jirru Daawit Filisteemota magaalaa Qiilaa jedhamtu kibba Israa'elitti kan argamtu bulchiinsa Yihuudaa keessatti kan argamtu ishii san qabachuudhaaf yeroo deeman Waaqayyoon gaafatee Daawit rukutuudhaaf akka deemu isa kanaadha kan nutti agarsiisaa jiru jechuudha. Achi lakkoofsa 7 irratti yeroo gara lakkoofsa 7 dhufnu Saa'ol Daawitin wada Qiilaa እንደመጣ ሰማ jedha. Isa maal? Baay'ee wanti nama dinqu. Amma bakkee jiru hundaayyuu hin dhaqaa garuu hin argatu. Hin milkaa'uuf yeroo baay'ee. Saa'ol Daawitin yeroo inni itti barbaanne ajjeesuudhaaf yeroo inni itti yaadne yeroo tokkollee hin jiru. Achi Saa'ol Daawit kara Qiilaa akka dhufe dhaga'ee jedha. Kara Qiilaa kara magaalattii jechuudha. Achi maal jedhanitti fakkaate hin gammade. Maaliif gammadaa? Karra qabaa, qulfii qabaa magaalichi. Jechuun dallaa isaa jechuudha. Dallaa durii magaalaan durii naannootti isaa dallaadha. Seensa qaba. Seensi sun hin cufamaa, hin banama. Kanaaf na harkaa bahuu hin danda'u kan jedhudha. Sirriittan barbaachisa. Magaalaa kana keessa erga jiraate na harkaan bahu የሚል እሳቤ ያደረበት ያን ከዚህ ይረቡል ዳዊት irratti ሳኦልም ይላል መዝጊያና መወርወሪያ ወዳለበት ከተማ ገብቶ ተገኝቷልና አያችሁ አርገሜ ጅራቲ ዋቀዮን ላይ harka koot irratti dabarsee too ilaatee jira jedha. እንደዚህ ነው የተንገላታው ዳዊት kana maraadha kan dararame. Kanaaf Saa'ol ajjeesuudhaaf baay'ee gammadee maaliif magaalaa Qiilaa jedhamtu kana keessatti seensaa fi bahiinsi isaa karraan kan cufamedha. Karra kan qabudha. Kanaaf ni jalaa bahuu hin danda'u. Karra nan cufsiisaa namoota bira qubachuu danda'u sirriitti akka sakatta'an taasisaa yeroo sannan qabadha kan jedhudha. Ni garmina. በእጅ አሳልፎ ሰጥቶታል ይላል ደግሞ Waaqayyoon harka koot irratti dabarsee too kennee jira. Eenyu Daawitiin. Eeyyama Waaqayyoo haa ta'u baatuyyuu wanti inni beeku hin jiru. Garuu maa inni kan jedhu Waaqayyoon harka dabarsee natti kennee jira kan jedhu waan akkasii kaasa jechuudha. Kazaas Saa'olem
ወደ ቂላ ወርደው ይዋጉ ዘንድ ዳዊትና ሰዎቹ ይከቡ ዘንድ ህዝቡን ሁሉ አዘዘ ይላል። ዳዊትን ወራኑudhaaf ዳዊትን rukutuudhaaf namoota hundumaayyuu akka daawitiin waraananiif akka daawitiin qabaniif ajajee jira. ሳኦልም ወደ ቂላ ወርደው ይወጉ ዘንድ ይላል። gara qiilaa dhaqanii ዳዊትንና ሰዎቹንም ይከቡ ዘንድ ዳዊtii fi namoota isaa akka marsaniif uummata maal godhe ajaje. Gartanii uummata ajajee jedha. Eenyutu ajajaa? Saa'oltu ajaja. Eessatti? Magaalaa Qiilaatti jechuudha. Magaalaa Qiilaa jedhamtee to'ii waamamtu. Egaa magaalaan Qiilaa kun armaan olitti akka tasinii ibsee lakkoofsa tokko irratti akka isinii ibsetti kaleessa gara Noob achiis karaa mootii Mo'aab garas deemee ture. Sassan erga raawwateen booda achi immoo gara Qiilaatti dhufe jechuudha. Gara Qiilaatti iddoo magaalaa Qiilaa jedhamtutti garatti dhufe. Bakkee sanitti yeroo dhufu magaalaa Qiilaa san qabachuudhaaf Filisxeemonni yeroo deeman Filisxeemota kana rukutuu jedhee Waaqayyoon gaafate jechuudha. Waaqayyoon osoo hin gaafatin wanti tokkollee akka hin raawwatamne hin beeka Daawit. Kanaaf yeroo hundaayyuu Waaqayyoo gooftaa isaa gaafata. Kanaafidha achitti isa argina achi jiraachuu isaa Saa'ol dhagayeet Saa'ol magaalaa Qiilaa san keessa Daawit jiraachuu isaa dhagayee Waaqayyoon dabarsee to'ii naa laatee jira jedhe. Asaalifuu bajjiisatti waalee uummata kanatti ajaja akka Daawitiin dhaqanii to'ii rukutaniif jechuudha. Waaqayyoon eenyu bira jira? Saa'ol bira jira moo Daawit bira jira? Waan ifa ta'aa arginu kanaadha. Daawitim Saa'ol ilaala. Daawitim isa maal? Saa'olim isa maal? Daawitillee hin dhagaa, Saa'olillee hin dhagaa. Maal? Bakkee jira, lachiinuu bakkee jiran. Daawit Saa'ol Daawit Qiilaa magaalaa Qiilaa keessa akka jiru dhagahee argee achi Saa'ol akkanatti yeroo wannoo jedhu Daawit immoo deebi'ee to'ee dhagahee jechuudha. Akka eenyu barbaadu? Akka Saa'ol isa barbaadu. Saa'ol isa ajjeesuudhaaf akka barbaadu jechuudha. Min ilaala lakkoofsa 9 irratti ዳዊትም ሳኦል ክፉን እንዳሰበበት አወቀ ሐሜኛ akka irratti yaade beeke jedha. Achiis gidduu deemee to'ii kan itti himu jira. Asiis kan itti himutu jira jechuudha. Saniin booda maal godhe? Lubicha Abiyaatar. Abiyaatar jechuun ilma eenyutti jennee jirra? Ilma Abiimelek. Yeroo luboota 85 ajjeesu san kophaa isaa kan jalaa miliqee kara Daawit dheeffee dhufe Abiyaatar kanaadha. Akka ajjeese kan itti kan wannoo jedhe akka fixe. Luboota Waaqayyoo akka fixes kan beeke eenyunni Abiyaatar kanaadha. Duratti maal jennee jirra? Eefuud fudhatee dhufee tureeyyu yeroo jalaa miliqu san eefuud jechuun duratti isin ibsee jira. Uffata akka kaabbaa jiru kan luboonni yookiin immoo hangafni lubootaa kan uffatanidha. Hangafni lubootaa kan uffatudha jechuudha. Eefuud jedhamee to'ii waamama. Bu'aan isaa yookaan immoo tajaajilli isaa yookaan faayidaan isaa maa inni? Uffata qulqulluudha. Uffata duratti isin jalqabeen ture. Uffata qulqulluu. Obboleettiin takka gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maaliif qamisii uffata jettee to'ii gaafatteetti. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bichaa miti. Luboonni bara kanaatis Phaaphaasonnis qamisii uffatu. Adalla? Qamisii uffatu. Inni kun eessaa dhufee? Waaqayyoon abbaa keenya Musee yeroo uummata Israa'el irratti akka gaggeessuuf isa ajaje isa muudee jalqabee to'ii akkaataa uffannaa luboonni uffatanii itti tajaajilan ifatti wannoo jedhee jira. Ajajee jira. Luboonni kana uffachuu qabu. Uffata akkanaa qamisii jedhee to'ii kallattiidhaan jechuudha. Qamisii akkanarraa hojjetame, faaya akkanaatirraa hojjetame jedhee to'ii ajaji isarraa dhufe jechuudha. Kazzaa የመጣ ነው እንጂ akkanumatti jennee to'ii wannoo hin jenne. እግዚአብሔር ያዘዘው ነገር ነው. Egaa Waaqayyoon maaliif akkanatti wannoo jedhe jechuu hin dandeenyu. Sanirraa dhufe jechuudha. Isa seera Ayihudootaa seera horiitii jiru sanii
Isa san immoo luboonni kan kitaaba qulqulluu kakuu duraan isaan fakkeenya taasifachuudhaan uffannaa sunarrallee akkaataa saniitiin itti fufee ta'ee kan dhufedha jechuudha. Kanaaf uffanni Waaqayyoon fuulduratti uffatamu keessattuyyuu mana Waaqayyoo keessatti sirna qulqulleessaa keessatti argitaniirtan yoo ta'e diyaaqoniin kan uffatu kan kaawwatu ምንድን ነው የሚባለው? አክሊል ይባላል። አክሊሊ jedhama. Kan gubbaa irratti kaawwatu suni akliilii. Kan daaqoniitii fi kan lubaa gargari. Amma maal ta'aa jira sanitti fakkaate. Yeroo tokko mana Waaqayyoo keessatti yeroo tajaajilu yeroo dheeraa tajaajiluu keenyaan kan ka'e seera cabsaa seera dabsaa deemna maatii Waaqayyoo. Seera ka dabsu warra mana Waaqayyoo keessa akkana mana qulqullummaa keessa seenanii miti kan seennee miti kan seera cabsudha jaalatti. Warra achi keessa seenan nufaadha jechuudha nufaadha. Nyaanan diyaaqoon yaa hulluun baay'oon maalati. Maaliif isinitti fakkaata? Waggaa dheeraa tajaajiluurraan irra deddeebi'ee mana qulqullummaa keessa seenuurraan kan ka'e. Namni beeke kan hubate yetamaara jecha Waaqayyoo seera mana kiristaanaa kan barate hin sodaata. Hanga deddeebi'ee ta'ee keessa tajaajilaa ture inumaayyuu sodaan irra bula. እናቴ ቅድስት ቤተ ክርስቲያን ይላል mana haadhatoo mana kiristaanaa jedheet sodaata malee አይዳፈርም። ሌላው ግን ይዳፈርና sirriitti kan seera mana kiristaanaa kan hin baranne sababoota adda addaatiin kitaaba kan hin dubbisne yiddaaffaran ማለት ነው. Kanaaf maalini kaasuu barbaade barnoota dilbataa tajaajiltoota barnoota dilbataa sanbattamaarii kan jennu jechuudha. Ayyaana irratti yoo argitanii raattan ta'e uffannaan isaan uffatan. ቀጥታ የዲያቆኑ የሚቀድስበትን ተክሊል ማለት ነው። እኔ akkamitti akka callifamu hin beeku ለምን እንትን እንደሚባል ማለት ነው። maaliif akka callifamullee hin beeku maatii Waaqayyoo. Sun yadargalu yeroo baay'ee dibeet illee ta'a kirkirii ta'a. Maali yoo kaawwattee maaliif kaawwatama maaliif kaawwatama daangaa darbitanii jirtanii dubartootatu kaawwata beekaa. ሴቶች ማለት ነው እዚህ ላይ ያደርጋሉ ኑማዩ ፒክቸሪ tokko hin jira dooni amma yeroo wannoon jennoofi malee qopheessee isinitti agarsiisuu hin danda'a. እና seera adda baasne to'i maal jechuu barbaada maalifan kaasiree kana lamandaan yaanassaa mana Waaqayyoo keessatti Waaqayyoo yeroo tajaajilu kan sanbattamaariidhaaf kophaatti manni kiristaanaa keenya tuufiidhaan qannoodhaan teechiste kophaa jira. Lubootaafis kan teechiste kophaa jira. Lubootumtuuyyuu jechuudha. Lubootumtuuyyuu sirna qulqulleessaa keessatti kan guyyaa guyyaadhaan kaawwatan garaagartummaa qaba. Fakkeenyaaf yeroo ayyaana guddaa yeroo ayyaana wareegamtootaa sirriitti qabadhaa ishii kana yaada rimeessaa qabadhaa. Yeroo ayyaana wareegamtootaa fakkeenyaaf guyyaa ayyaanni qulqulluun Goorgisii waggaattis haa ta'u yeroo itti kabajamu uffannaan gaafa san uffatamee to'ii sirna qulqulleessaa ittiin gaggeeffamu ይለያል። ጉያ ዱዓ ከጎፍታ ኬኛ የትንሳኤ ዕለት ነጭ ይለበሳል። ካህናቶች ነጭ ይለብሳሉ። የሮ እርገቲ የሮ ኦልባው ጎፍታ ኬኛ አያና ኦልባው ጎፍታ ኬኛ ትረቲ አያና ጰራቅሊጦስ irratti kan uffatamu sir'aata አለው። ኩኒ ኤሳ ዱፌ yoo jenne ኤፉdii kanarraa ka'aa jechuudha. ኤፉdii ammasitti አብያተር ፉዲኤ to'ii gara daawit dhaqee jira kan jedhu kana kasu gara yiyyaayaasaa dhaqee to'ii maddi isaa kitaaba qulqulluudha jechuudha. እና yeroo daawit yeroo saa'ol wannoo jedhu sanii Abiyaatar isa kana fuudhee to'ii karaa daawit deemee ture jedha. Karaa daawit deemee ture. ኤፉድን ወደዛ አመጣለው jedha. Saniin booda isa fidi jedheeni ዳዊት ፊዲ jedhee maal godhe maaliif fidi jedha የእስራኤል አምላክ አቤቱ ይላል ጎፍታ እስራኤል ዋቃ እስራኤል ያ ጎፍታ ሆ jedha. በእኔ ምክንያት ከተማይቱን ያጠፉ ዘንድ ይላል። አያችሁ ከተማይቱን ያጠፉ ዘንድ ሳኦል ወደ ቅዒላ jedha. ሳኦል ወደ ቅዒላ
karas qiilaatitti uummata ajajee jira ወደዛ ምንድነው ካሁኑ እንትን ምንድነው ያጠፉ ዘንድ ሳኦል ወደ ቂላ ሊመጣ እንደሚፈልግ እኔ ባሪያ ፈጽሜ ሰምቻለሁኝ አኒ ገርቢchi kee dhaga'ee jira jedhe maaliif sababa kootiif achi dhaqaatii barbaada rukutaas jedhee mitiire rukutaallee magaalattii keessatti akka jiru dhaga'ee jiraati dhaqaatii qabaa marsaatii qabaa jedhe yeroo sanitti marsaatii qabaa yeroo jedhamu callifamee too'ii marfamee too'ii hin qabamu namni hin ajjeefamaa daa'imni gaaga'amni hin jira jechuudha walumaa galatti kanaafuu sababa kootiin wanti akkanaa ta'uu hin qabu jedhe እንደዚህ አይነት ነገር በእኔ ምክንያት መከሰት የለበትም ያጠፉ ዘንድ ወደ ሲላ ሊመጣ እንደሚፈልግ እኔ ባሪያ ፈጽሜ ሰምቻለሁ ይላል ሰምቻለሁ ቢረጋ ዳዊት እንደጋ ፈጽሜ ሰምቻለሁኝ ከናፉ ማይኒሬ ለኮርሳ ቆረተ ቆረት namni warri qeelaa jiran dabarsanii to'ina kennanii jedhe የቂላ ሰዎች በእጁ አሳልፎ ይሰጡኛልን wanta akkasiitu jira mootii tokko uummanni gara mootii sanii hin taane yoo akka carraa ta'e deeggarsa kan qabuu fi deeggarsa kan hin qabne magaalaa keessa jiru san keessatti yoo deeggarsa qabaate hin ba'a yoo deeggarsa hin qabaanne immoo dabarsanii kennan jechuudha kanaaf qiilaa keessa jira namoonni qiilaa dabarsanii na kennanii jedhee waaqayyoon gaafata ቃል በቃል እኮ ነው ከእግዚአብሔር ጋር የሚያወራው waaqayyo wali ቃል በቃል ማለት የቂላ ሰዎች በእጁ አሳልፈው ይሰጡኛልን የኔ ጋፈት ባሪያስ እንደሰማ ሳኦል በውኑ ይወርዳልን የኔ ባሪያስ እንደሰማ ሳኦል በውኑ ይወርዳልን akka garbichi kee dhageetti jechuun akka hin dhageetti jechuu isaati akka hin dhageetti saa'ol dhuguma garas hin deemaayii yaa waaqa Israa'el abeetuu yaa waaqa Israa'el jedheetoo isa gaafate akkanatti himtuun barbaada sin kadhadhaa jedheeni jedha waaqayyoonis deebisee maal jedheeni hin bu'aa ni dhaqaa jechuudha kanaaf የቂላ ሰዎችና ሰዎች በሳኦል እጅ አሳልፈው ይሰጡናልን dabarsanii to'ii warri qiila anaa fi namoota na wajjin jiran dabarsanii ni kennanii jedheeni እግዚአብሔር ምን አለው ታዲያ ደብሴ to'ii አሳልፎ ይሰጧቸዋል ብሎ ተናገረ dabarsanii sin kennan jedheeni waaqayyoon daawit waaqayyoon gaafata waaqayyoon illee akkasumatti waliin haasa'ee ture jechuudha akkuma Musee wajjin haasa'aa ture akkuma Eeliyaas fa'aa wajjin haasa'aa ture jechuudha naasaa abboota keenya waliin እንደ ዛሬ እግዚአብሔር በእውነት በተአምራት በተለያዩ እንትኖች ርቆ እንትን አይበለን እንጂ ከናፍ ሲንኬነን የዴ ዳዊት ነማ ይበጃ ቀባቴቶይ ቂለዳ በይ ከቂላ ወጣ ዳዊትና 600 የሚሆኑ ሰዎች ተነስተው ከቂላ ወጡ ይላል ከረ ዴሙ ቀበንትሌ ዴመኒ amma yeroo kanallee maal ta'e daawit akka qiiladhaa baqate yookiin immoo achi akka dheeffe saa'ol dhaga'e hin dhaga'e kanaafuu bakkeetti wannoo jedhee achi ba'ee to'ee garam deeme ambaa kara badhee ambaa በምድረ በዳ በአምባ ውስጥ ይኖር ነበረ አምባ ጀቹን naannoo ol ka'iinsa qabudha አምባ ጀቹን ያው አችረን ጅሩ garuu akkaataa itti manni kiristaanaa keenyaa kana hiikti to'ii wanno jettu ambaa jechuun lakkoofsa 14 irratti ol ka'iinsa kan qabu gubbaan isaa kan wanno jedhu keessattuu iyyuu lafa Itoophiyaa keessa wanti akkanaa baay'inaan jira lafa ol ka'iinsa qabu gubbaan isaa diriiraa kan ta'e bakka baay'eetti lafa akkanaa ni argina iddoowwan gurguddootti iddoowwan baay'eetti jechuudha lafa ol ka'iinsa keessattuu iyyuu gara kaabaa yoo deemne gaarreen lafa gaarreen gurguddaa kan gubbaan isaa diriiraa ta'e iddoon kun iddoo maalitti iddoo itti dhukachuudhaaf namatti tolu iddoo itti lola adeemsisan maaliif
diinni akka salphaatti gaara san baheetu bakkee gubbaa san qabachuudhaaf baay'ee ulfaata. Humna gaafata, ariitii gaafata. Sababa kanaatiif bakkee akkanaa kun yeroo baay'ee adeemsa durii keessatti ammarratti waan agarsiisa waan jedhu garuu ammarratti illee taanaan iddoo itti waraanaaf hin tolle keessaa hin mijanne keessaa iddoowwan akkanaa kun isa tokkodha. Kanaaf Daawit naannoo kanatti baqate kan dhukate. በምድረ በዳ በአምባ ውስጥ ይኖር ነበረ ይላል። ከዚፍ ምድረ በዳ በዳም ባለው በተራራማው ሀገር ተቀመጠ ይላል። በተራራማው ሀገር lafa gaarrenii naannoo san ziif iddoo jedhameetu waamamu jechuudha. Naannoo kana taa'ee Saa'olim hulli gisee falligoo nabbar ilaala ayyaachu. Yeroo hunda isa barbaada. Eenyu Daawitiin. Daawitiin ligalladu hulli gisee falligoo nabbar. Garuuyyuu maayin ግን እግዚአብሔር በእጁ አሳልፎ አልሰጠውም ይላል። ማንም ስለፈለጋችሁ ማንም ምንም አያደርጋችሁ የእግዚአብሔር ቤተሰቦች namni kamiyyuu homaa sin gochuu hin danda'u yoo waaqayyoon dabarsee nu kenneen alatti jechuudha. Diinni hanga fe'e seexanni hanga fe'e wixxifatu nuti waaqayyoo wajjin adeemsa keenya taasisne taanaan waliin jiraanne taanaan hanga fe'e nuu namarratti ka'an homaa. Namni kun yeroo hedduudha kan Daawitiin adamsaa ture. Garuu guyyaa tokkollee itti dhufnaati inumaayyuu Saa'ol harka Daawititti dabarsee ta'e kenne Waaqayyo. Numa xaalannaa yaa'alle. Waaqayyoon Saa'ol dabarsee ta'e kenne. Daawit guyyaa tokkollee dabarsee. Kanaaf yeroo hunda isa barbaada ture jedha Saa'ol. Saa'ol hulli gisee falligoo nabbara Daawitin. እግዚአብሔር ግን በእጁ አሳልፎ አልሰጠውም። dabarsee ta'e hin kennine. አሳልፎ አልሰጠውም. ዳዊትም ሳኦልን ነፍሱን ሲፈልግ እንደወጣ አየ ይላል። ዳዊትም በሲፍ ምድር በጥሻው ውስጥ ይኖር ነበረ። ዱር ኤዶ ጥሻው bakka daggala waan akkasii keessa jireenya isaa jechuudha baay'ee yeroo baay'ee xishaa keessa godha yookaan immoo dhagaa jala yookaan holqa keessa bakkee akkasii godhee jalaa dheeffa. Egaa ilmi Saa'ol immoo baay'ee Yoonaataan baay'ee isa jaalata. Inni immoo odeeffannoo dabarsee ta'e kennaaf jechuudha. Saa'ol Yoonaataan ተነስቶ ወደ ዳዊት ወደ ጥሻው ስጥ ሄደ ይላል። እጁንም በእግዚአብሔር አጽንቶ ይላል የአባቴ የሳኦል ልጅ አታገኝህምና አትፍራ አለው። harki abbaa kootii sin argatu maaliif adeemsa abbaa isaa hin deeggarutu hin ture. Aydaggifም ነበረ ኃጢአትም ነበረ ጭቡልlee ture ግፍም ነበረ. Saa'ol gifillee hojjetaa ture waan tureef jechuudha. Attifra kanaafuu harki abbaa kootii sin argatu jedha lakkoofsa 17 አንተም በእስራኤል ላይ ንጉሥ ትሆናለህ ጭራሽ አድሌ እስራኤል irratti mootii taata jedhee anillee sii gadiin ta'a si jalan ta'a yookiin taayitaa sii gaditti natti kennitaa jedheeni. Kan immoo abbaan koo Saa'olillee ni beekaa jedhee ግልጽ ነው የነገረው ማለት ነው። ሰሊም ቦዳ yeroo argan yeroo hundaayyuu ዋዳ ኢሳኒ ሃሮምሱ በእግዚአብሔር ፊት ቃል ኪዳን አደረጉ ይላል። ቃል ኪዳን ታሲሰኒ ዋዳ ካኩ ታሲሰኒ hedduma san taa'e to jechuudha. Daggala san keessatti ishaa san keessa taa'e to eenyu Daawit. Yoonaataan gara mana isaatitti deebi'ee የዚፍም ሰዎች ወደ ሳኦል ወደ ጊብዓ መጥተው እነሆ ዳዊት በየሴሞን ደቡብ በኩል በኤክላ ኮረብታ ላይ በጥሻ ውስጥ ባሉት አምባዎች በእኛ ዘንድ ተሸሽጎ የለምን? ኑቢረ ጅራ በረኝ አፋን ነምኒ ኛኛቱን ጅራ ሚቲ ማቲ የሆነ አፉን የሚበላው ሰው ሜ ከናማ ማሊፍ ይትመሜ ለምንድን ነው የሚለው? ይልቅስ ጥሩ ነገር ቢሰሩ ዋን ጋሪ ኢሳ በራሩዳን ዳዊትን በራሩዳን kanaaf nu biratti dhugatee jira miti maal altadhaaban maa callistaa እንደዛ ይልታል lakkoofsa 20 ammallee yaa mootii qa'iitii bu'ii
akka lubbuun kee barbaadde taasisi. Kanaaf nuti dabarsitee too'i sitti kennina jedhanii. ምን እንደሚለያያችሁ አሁንም ንጉሥ ሆይ ትወርድ ዘንድ ነፍስህ እንደወደደች ውረድ፣ በንጉሱም እጅ እርሱን አሳልፎ ለመስጠት እኛ አለን እንጅራ ደበርሲኔ ቶይ ሲፍ kennuudhaaf nuti hin jirra jedhanii እኛ አለን ለመስጠት dabarsinee ቶይ sitti kennuudhaaf. Namoonni isin dabarsanii kennuudhaaf yeroo hunda wixxifatanis hin wixxifatanis garuu waaqayyoon yoo dabarsee isin hin kennin maannim ምንም አያደርጋችሁ እግዚአብሔር ቤተሰብ namni kamillee jechuudha. ከኛ የሚጠበቀው ንጹህ ልቡና laphee qulqulluu waaqayyoon laphee qulqulluudhaan kadhachuu kadhannaa sirrii kadhachuu kadhannaa sirrii waan kadhannu beeku የምትለምኑትን አታውቁም ይላል። waan kadhattan hin beektanidha. dubartittiin haati ijoollee lama abeetu በመንግስትህ በመጣ ጊዜ waa'ee mootummaa itti kaasnaan ijoolleen koo mirga keetii fi bitaa keetiin haa ta'anii jettee ta'e kadhatte jechuudha. አንቺ ሴት ስለዚህ ሳኦልም አለ እናንተ ስለ እኔ ያዝናችኋልና ከእግዚአብሔር ዘንድ የተባረካችሁ ሁኑ። warri akkanatti waan information itti aannu kanaaf isin eebbifamuudhaati kan eebbifamtan taa'ee jedheen waan itti himaniif jechuudha. ግን ትክክለኛ አልነበረም ስሪን ቱሬ አማሌ ዴማይ ከዛ ምንድነው እርሱ እጅግ ተንኮለኛ ነው። ተንኮለኛ ደባደ jechuun ተንኮልii hojjeta maaliif waaqayyoon isa wajjin akka jiru isa kana ዋናው jedhe biyya kaada እኮ እግዚአብሔር ከሱ ጋር እንደሆነ ሰምቻለሁ። አጥብቃችሁ ፈልጉት ስሪት በርባዳይ isin biraa jiraatu malee immoo yoon dhaqee ta'e barbaadeen argadhuudha bar tasfaa maqudhat ይባላል abdii kutuu waaqayyoon isa waliin waan jiruuf jechuudha. ፈልጉት እግሩ የሚሄድበትን ስፍራ እዩና እወቁ ሚለ ኢሳ ዱጋ ቡአይ በዚያም ያየነውን ሰው አግኙ ያየውን ሰው አግኙ ነው አርገ ይችላል። እርሱም የሚደበቀትን የሚሸሸግበትን እዩት እወቁት ሄደ saniin booda akkaataa kanaatiin oduma barbaadaa jiru እነዚያም ተነስተው ከሳኦል ፊት ሄዱ፣ ወደዚህ ሄዱ። ዳዊትና ሰዎቹ ግን በደቡብ በኩል በአረብ በሜዳ በዳር ነበሩ። ከራ tokkoon yoo ሳኦል deeme daawit karaa tokkoon deemee akkaataa saniitiin wal jala dabarsaa ture waaqayyoon jechuudha. ሳኦልና ሰዎቹ ሊፈልጉት ሄዱ ይላል። barbaadu dhaqan oduu namoota sanii qabatanii ture. ዳዊትን በሰማ ጊዜ ወደ አለቱ ወርዶ በማዖን ምድረ በዳ ተቀመጠ። ሳኦልም ያንን በሰማ ጊዜ ዳዊትን በማዖን ምድረ በዳ አሳደደው ይላል። ዱበ deemu jalqabe amma irra ga'uu jalqabe ዳዊት irra ga'uudhaaf ka'e jechuudha. ሳኦልም በተራራ በአንድ ወገን ሄደ፣ ዳዊት ሰዎቹን በተራራ በሌላ ወገን ሄዱ ይላል። ሳኦልና ሰዎቹ ዳዊትን ሰዎቹን ለመያዝ ከበቧቸው ይላል። መርሰን ቀቡዳፍ ቀቡዳ ነበርና ዳዊት ከሳኦል ፊት ያመልጥ ዘንድ ፈጠነ። በጣም ተሪፈና ጎዴ ሄዳ ወደ ሳኦል መልእክተኞች መጥተው እግዚአብሔር እዚህ ጋር ስራውን ሰራለች። ግዱመ ከናት ሞ ማልተ ይሬ ማልተ ይሰንት ፈካት ወዱመ ኢረገይቶይ ወዱመ ጅሩ ካን ነሞኒ ዱፋኒ እግዚአብሔር እንግዲህ ስራውን ስለሚሰራ ማል ጀራኒ ይሰንት ፈካት ፍልስጤማውያን አገሩን ወረውታል። ፍልስጤሞኒ biyyattii weeraranii jiranii kootu jedhanii dafiiti kootu jedhanii isa ari'uu dhiisetti gara lolichaatti immoo deemee jiru. waaqayyoon akkanatti nama baasa agartanii ምን ያክል እግዚአብሔር አባታችን ቅዱስ ዳዊትን እንደሚፈልግ ኤቦን ወራን ይረገይ ሰይፊን ይረገይ ጋቸን ኩን ይረገይቱዩ አካታ ከናቲ ጉማ ባይ ነመ ዲቁ ከናቲ አችት ሎላ ካሴት ደፌ ሞገረሰ ከደምስ ካሴች kanaaf ergamtoonni dhufanii Filisxeemonni biyya weeraranii jiranii kootu jedhanii ሳኦልና ዳዊትን ማሳደድ ትተው ተመለሰ ይላል። ማሳደድ አሪኡ አደምሱ ዲሴ ዴቢኤ ከፍልስጤማውያን ጋር ሊዋጋ ሄደ። ስለዚህ የዚያ ስፍራ ስም የማምለጥ አለት ተባለ ይላል። ዳዊት ከዚያ ወጥቶ
በአይነ ጋዲ አምባዎች ተቀመጠ። በቃ ቤራትም ወረቂቶ ይታየ ለኮፍሳ ወቀና ዲግዳሚ አፍር immoo itti fufna. Waaqayyoon kakaasee nu jalqabsiisee nu xumursisee galannii fi kabajni isaaf haa ta'u. ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወበወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር አሜን። ኤቢፈማ